Nan yaadatama jedha. Hin yaadatamta. Yeroo inni jedhamu guyyoota keessaa kan dhalatedha. Namoonni baay'een yeroo inni irraanfate jedhu. Yeroo inni irraanfate jechuun yeroo nu kaasaa jechuudha. Hin irraanfatamne jenni jedhamu kun adagaadha. Hin irraanfatamne nama si beekus hin beeku. Biyya beektu hin beektu. Lafa beektu hin beektu. Hin irraanfatame jechuun bakka maadariyaa leelleessa'u. Raasuun piin diiklaajan tiraaglaadiyaas. Saayitii kanaa kaaftee yaadatamteetta. Hin irraanfatame jechuun gaafa yaadatamu gara mataatti deebi'uudha. Kootaanii hin fudhattu kana ka. Guyyaa irraa kaaftee hin yaadatamta. Isa si jaallatus, isa si jibbus, isa si gates, isa si gargaares wal bukkeetti ilaalta. Kanaaf hin yaadatameef hin irraanfatame keessa dhaga. Hiriyaan gadi ta'u hin irraanfatame jechuun hin dhaga'amaa jiran. Achumatti dhiifame. Moodii kaantiilaa jiyaas. Hin irraanfatame jechuun achumatti dhiifame. Harka kee achi ol kaasi. Si'a sadii guddisi yaadatameera yaadatameera amantiidhaan. Yaa nama dibamtee gatamtee abjuun kee abjuu Yooseefi raawwatamuunsaa geera. Akka galateeffatamtuuf yaadatama. Irra deebi'e nama tokko irra deebi'e akka galateeffattuuf yaadatame. Harka kee achi ol kaasi yaadatamnaa sin galateeffadha. Hin dhaga'amu. Irra deebi'aa jedha. Waaqayyoof jilbeenfadhee raaji sitti raaja. Kun immoo guyyaa borii raawwata sa'a 8tti. Biyya si dagate, nama si dagate, ollaa si dagate, fira si dagate. Liboodii namarra hiika doosipa. Ati nama yagooli ribajaania. Binori bilikantura basi. Penavatu razakleja. Bilo madori pani gilajas. Saayitii kanaa kaasee xala'aan yaadatamuu keessa qaqqabeera. Eessarta fuudhin harkaafuu. Irraanfatamnaan inni barates inni hin barannes inni irraanfatamu. Yaadatamnaan har'a. Ollaa si jibbee miti. Zarii si jibbeetu akkas harkas. Waa si yaadachiisu. Horii fe'umsaa duddi isaa madaa horichatti hin dhaga'amu. Warri itti fe'an garuu yaadda'u waan lubbuu baataniif. Akkam godhanii kuntaala dhagaa ashaboo waan barbaade boqqolloo haa ta'u. Duddi isaa madaa irra kaa'u. Inni sun silayyuu duddi isaa madaadha waan ta'eef baatee madhaabata. Warra itti fe'utu dhukkubsata malee inni fe'amu hin dhukkubsatu. Bareera waan ta'eef. Garbicha Waaqaa, garbittii Waaqaa attamitti jiraatti itti ulfaateera cimeera warri siin jettu siin yaaddoftu siif barumsa ta'eera irraa kaaftee yaadatamteetta. Nama sadii irraa of eeggadhaa. Tokko nama lafa gatamteetti si arrabsu. Lama nama sirraa fuudheetti si arrabsu. Sadaffaa nama riyaa keessatti hamatu siinis gadi ba'ee si hamata waan ta'eef. Gatii baasuun keenya gaafa lallabnu miti. Gatii baasuun keenya gaafa sooromnu miti. Gatii baasuun keenya gaafa yaadatamtu miti. Gatii baasuun keenya gaafa Yesuus dhufu. Ergaan qaba har'a. Teesseetta waan nan jedhu dhaga'aa jirta. Guyyaa har'aa kaatee eenyu birattuu irraanfatamtee yaadatamta. Luqaas miiraaf 1 ቁጥር 25. Isheen kunoo yes. Hojjettoonni gooftaa gara booddeetti ana yaadataniiru. Namoota gidduuttis ceephoo anarra ture anarraa fageessaniiru. Narraa kaaseera. Rakkinni nama keenyaa maaloodha? Gaafa yaadatamu akka rakkinni hin jirreef barbaada. Inka. Sittammaatee jireenyatu humna keen ol ta'e waan itti argitu hundumtuu si boossise. Ayizoo yeroo dukkana bari'uuf jedhu dukkanaa'a. Hin fudhanne callamaa si bazaanii gaatu darsu'al. Har'aa kaasee guyyaa yaadatamuu keeti. Inni ittaanu yaadatamu jechuun maal jechuudha naa jettanii nama lafa namaa baru. Nama cina kee jiru namni lafa kee bara kana booda. Nama yaadatamu. Nama dhuma. Nama mee nama maqaa gadheen itti baay'ate. Arrabsoo gadhee masaanuu itti baay'ate jechi gadhee itti baay'ate. Inkaa guyyaa har'aa kaatee guyyaa yaadatamuu keeti. Nama si dhiitu baay'een jibbin gaaf tokko si dhungata. Nama si dhiibu baay'een jibbin gaaf tokko jalaa akka iddoo si laata. Nama si sodaattu sitti himu nama si ajjeesee si saadu. Si ajjeeseera Tasfaayee koo, Tasfiyyee koo, Galaanee koo, Galaa koo. Hin sobdi jarri. Jara sobi summiidha. Jara shakki. Yesuus Kiristoosiin ilma dubartiiti jedhanii. Abbaa tokko anaaxiina jedhan. Innaa Yesuus maal jedhe? Isin ijoolleen mar'ataa kun jedhe. Eessaas akka dhufu, eessaas akka naqu waan hin beekneef haasoftu jedhe. Eentu yaadatame? Saaraatu yaadatame. Ameen jedhaa yaakaati. Saaraa yaadatamuu isheetiif maaltu ta'e innaa Aggaartu manaa ba'e. Inkaa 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 gaafati yaadatamtu guddifachaan kan si rakkise, kan si dhiphise saaloonii kee gadhiise. Gaafa Saaraa yaadatamtu eenyu manaa baya? Aggaar. Utuu Saaraan hin yaadatamne Aggaar haadha manaa lammaffaati. Manaan baatu. Koshinaa dhiiftee saaloonii qabatti. Abbaan manaa Elsaabeet ergaa isheen fudhanne. Dulloomteetti da'uu hin dandeesse naan nan daa jette. Inkaa naa ta'aa jedhe atis. Didi naa ta'aa jedhe. Zarii kee ilaalee siin faradu. Sanyii kee ilaalee siin faradu. Marki kee ilaalee siin faradu. Ergaan dubbadhaa. Guyyaa irraa kaaftee waan hundumaatti yaadatamta. Kottaa mana koo jetta malee eessan naqan jettu kana booda. Yaadatame jechuun maal jechuudha? Yaadatame jechuun maal jechuudha? Ba'aan kaleessaa irra hin jiru. ኢየሱስ ወደ አልዓዛር ቀብር ሄደው የተቀበራችሁ ቦታ የት ነው? እስኪ ታስታውሳላችሁ አለ። አሁን እንሄዳለን ወደ ቀብር። ቀባሪዎች እያየ አልዓዛር ተነሳ። Kottu akkas godhi. Safaruma sana keessatti ati gadhiiseen deematte miti naannoo ishee bitteetu mana irratti ijaarteetu yaadatamtee deemta። የአና ሰዳቢ ሳይሞት ይለው ልብ በሉ። የአና ሰዳቢ ሳይሞት አና ሳሙኤል ይወለደች። Sister ሰዳቢሽ ሳይሞት ኪዳንሽ ይፈጸማል። አንድ ቃል አለ። እሱ የከፈተ ማንም ተናገሩ ባካችሁ። Isani bane namni biraa cufu hin danda'u jedha ayyaakaat። እሱ እስከማይከፍት ድረስ ዘመድ የከፈተ በር ይዘጋል። ሙሴን waggaa 40 caakkaa warra Miidiyaan keessa taa'e yaadatame። Caakkaa keessa taa'e 40 ዓመት እድሜ isaa guutuu achi dabarse gaafa yaadatamu ifaan abiddaan ulfinaan ወደ ቀበሌ ቤት አይደለም ወደ ንጉሱ ቤት ሊማዱና ሲካ ትራጃ yaadatamta yoo ta'e lafati jirtu Waaqayyo hin naqa. Mee nam tokko lafaa ka'iti hin beektumati waa jechaa jiraam lafaa ka'iti lafan jiru Waaqayyo hin naqati. Yaadatamta. Museen erga yaadatame እስራኤል bilisummaa bahe። ሙሴ እኮ ነው መጀመሪያ ወጣው። ሙሴ ሲወጣ ዘሩ ወጣ። Maraatuudhaaf fayyaa adda adda baasaa beekaa። Tokko irraanfatamee maraate hoyyaa keessatti. Namni irraanfatame ganama ka'ee fuula hin ilaallatu. Maal laa godhaa jedha. Guyyaadhaa kaaftee ofii kee irratti kaata. Jabeessaati ameen jedha. Hattuu, sobduu, hamattuun hin jiraatu malee hin jiru malee hin jiraatan. Na gargaara hin jiru maleedha. Hin jiraatan. Jiraachuu hin danda'u hin jiru malee jiraachuu hin danda'u. Jiruuf jiraachuun adda adda. Jiruun waan bira, jiraachuun waan bira. Guyyaarraa kaasee waan sadii irraa jira. Tokko yaadatamtee fira kee wajjin wal argita. Lama waldaa kiristaanaa tajaajilta. Sadaffaa hiyyeessaaf karaa taata. Kun ergaa kee siif haa ta'u። ሩት አደገኛ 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 የእሷ በሽታ ባሉ ሞቶ ነው። አደገኛ አደገኛ የእሷ ጉልበት እምነት ያለ ሴት ነው። Jireenyi biyya lafaa kun isinitti hin fakkaatin. Irraan gadeedha gararraa miti gararraadhaa irraan gadeedha. Sitti hin fakkaatin. Gaaf tokko gadi buuta. Ayzo akka gadi buuteettis abdiin kutatin. Utuun du'innaan nufti ol baata. Jireenya biyya lafaa akka itti jiraannuuf jennee sammuu keessan check-up godha. Dhiigi check-up ta'e madaanitii qaba. Sammuu check-up ta'uu dadhabeedha daga. Naa darbaa yaadi. Silaa sun handuu of keessaa kaasi. Meefibosheet! Meefibosheet! Hin barbaadamta jennaan ani irraanfatameeraami. Saree du'aadha jedhe. Meefibosheet ikkoo kan cabsee Waaqa miti nama. Saa'oltu baattuutti kennee dhagaa irratti lafaan dhahee cabsan. Bormootii akkanii ta'u waan beekuuf. Gaafa miilli irraa cabees Waaqayyo jira. Gaafa gatamees Waaqayyo jira. Gaaf tokko mee hin fudhattu laata. Baaq inni dhufeetu Meefibosheet hin barbaadamta gara biyya waajjira mootummaatti. Hello hello hello! Ciki ciki dhiisi dubbiin kaasin mormiin kaasin yaadatamtara. Ergaan si qaba. Guyyaa irraa kaaftee lafatti miidhamteef nama si miidhe biratti. Jedhi naan jedha. Siif yeroon darbe malee naaf ganama. Yes. Carraan koo jalqabuma badee jetta. Nidooni isima dalala diyaas. Lakki ani amman daganaan si kaasa. Akka miilla isaa cabsanii fi iddoon argatu. Yaadatamee iddoo argate. Jireenyi quuqubee hixaa mini hixaan gaafa xiyyaanni ba'a. Jireenyi beeraawii looterii miti aggaaxxaamii. Keenya jireenyi Kiristoosidha. Waan gootu sitti hamma sii darbutti kan sii kennan nyaadhu, kan siin jedhan baadhu. Gaafa yaadatamtu hunda isaa lafa keessa. Jedhi naan jette Waaqayyo. Ilaa ammas nan jedha. Akkas siin jedha. Siin dabarsa. Kan sii kennas nyaadhu. Kan siin jedhanis baadhu. Guyyaa irraa kaatee hin yaadatamta'edha. Waan nuyi dadhabne isinitti himu hamma nuu ta'utti waan nuu kennan nyaannee waan nuun jedhan hin baanu. Akka waan gaariitti baannutti fiinu. Hin baanu. Harkaa baattanii yaadina. Harkaa ba'uu hin dandeenyu. Garuu obsuun barbaachisaadha. Isheedhuma yaadatamuu fi irraanfatamuu keessa maal jira? Yaadatamuu keessa namas si arga. Irraanfatamuu keessa namas si jibba. Mee harka keessan qilleensa kana keessa raasaati. Si'a sadi. Tokko, lama, sadi. Yaadatameera. Yaadatameera. Jedh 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 jedh. Jedh jedh jedh. Jedh jedh amantiidha. Ergaan duba dhalaaf hojiin harka kee yaadatameera. Tajaajilli kee yaadatameera. Mul'atti kee ameen jedhika. Hojiin harka kee.